Akkam jirtu isiniin jedha, jirra jirtu isiniin jedha. Yaa uummata Oromoo kan biyya keessaa, kan biyya alaa, xiqqaa guddaan, laafaa jabaan, hundi keessan baga jiraattanii isiniin jedha. Ani dhaamsa qaba akka haadha Oromoo tokkootti, akka haadha Oromoo, akka haadha gootaa, akka haadha jagnaa, akka haadha karraa, akka haadha aalimaa, akka haadha aaqilaatitti. Wanni an isinii dhaamu, dubartootas haa ta'u, warra dhiiraas haa ta'u, warri waa harkaa qabdan, warri bakkee wayii aangoo wayii harkaa qabdan haa ta'u, warri rabbiin sagalee isinii kennee, dhageettii isinii kennee, bakka wayii jirtanii uummanni isin jalaa dhagahu, hundi keessan akka bakka jirtanitti, warri aalimaa, warri hayyootaa, warri goototaa, ijoolleen teen ka hidhatee baddaa jiru, ka hidhatee daangaa jiru, hundi keessan nutu isin dhale. Nuti haadha jagnaati. Ji'a 9 guutuu gara isin baannee, dhidhee guddifnee, ifa isin baafne, fincaaniif albaatii keessaa isin baafne, goota isin goone. Guddisa tolu, guddisa tolu, gootummaan tola, guddisa tolu, hayyummaan tola. Hayyutu hayyuu irraa bahe. Gaaddisa, gaaddisa hayyuu irraa baatanii, gaaddisa beekaa irraa baatanii, beekaa irraa baatanii, goota irraa baatanii jennaan goota taatanii, kilaasha qabattanii, bittoofa qabattanii, shugguxii qabattanii, biyya keessanii wardiyyaa dhaabattanii. Hundi keessan biyya keessaniif, saba keessaniif wardiyyaa dhaabattanii, biyya keessaniif, saba keessaniif, hiyyeessa keessaniif sagalee taatanii, yaa ilmaantiyya, maarree wanni ani isinii dhaamu, wanni ani isinii dhaamadhu, akka dubartii sikkoo maddootitti, akka intala Oromoo takkatti, akka haadha kaleessa kaleessa guddifataaf guddifachaa beektutti, Oromoon ni guddifata. Oromoon ilmi tokko, abbaan tokko yoo dhabaa ta'e, abbaa tokko yoo guddifate soodduu dhaabataaf. Haati takka yoo dhabduu intala taate, intala kennaniif, intala kennaniifi guddifattee ka ofii jedhamte. Zaban ammaa kanatu namni wal jibba malee, zabana jibbaan baay'ate kana malee, ee maarree Oromoon waan kaleessa waa guddifattu santu itti jira. Ijoolleen amma akkanatti wal fixxu tuni duri wal guddifateeti foon walii ta'a, ilma walii ta'eeti lafa walii ta'a. Amma immoo bineensa walitti ta'a. Maarree ijoollee Suud Arabiyaa qabdan tana, ta Walloo haa taatu, ta Arsii haa taatu, ta Harargee haa taatu, ta Jimmaa haa taatu, ijoollee amma wal akkana wal qalaartu tana, maarree hayyooti teenna, gootonni teenna, aalimman teenna, mootummaan kenna, ijoollee tana akka wallaalummaa dubartii sikkoo maddootitti, walli kun yoo nu keessa ture, ijoollee tanarraa yoo sanyii wayii bahe, sanyii kanatu nu balleessa. Oromoo Oromoo qulqulluu godhu, Oromoo Oromoo godhu, ijoollee tana dhiiga isii nu qoradhu jenna. Jawaar Muhammadi akkuma hidhamteen ijoollee tun Oromoo ta'uu isi, Oromoo taatee akkana bineensa ta'uu isi, Oromoo taatee Oromoo qaluu isi, ijoollee tana dhiilli isii nu haa qoratamuu jedha. Yoo Oromoo taate, maarree ijoollee tana akka sanyiin godhanne godhuu. Yoo Oromoo ta'uu baatte, warra akka Oromoo hin taane of keessaa baafnee beeksisuu. Kanaaf ijoolleen tuni, namni akkanaa bineensa. Bineensi akkanaa kun yoo sanyiin isaa nu keessatti dagaage, sanyii isaatitu waa balleessaa, maqaa nu balleessaa. Gaafa abbaan waan kana dalage, ilmi boru isarraa bahullee waan kana dalagaafi yoo wallaalee dhiifama naa godha, hin gubanne. Ka akkanaa kanatu miidiyaa irratti baheeti haadha namaa arrabsaa oola, haadha gootaa xiqqeessaa oola, haadha hayyuu xiqqeessaa oola. Dubartiin hin balleessituu miti, dubartiin waa hin balleessituu miti, dubartiin ni balleessiti. Dubartii haadha namaa tana tawaa balleessitu tana, haadha ilma arrabsuuf jecha, maarree haati arrabamuu qabdu. Ijoollee lafaa dhuftu tana qabanii itti himanii, haadha gootaa ammoo, haati gootaa arrabamuu qabdu. Haati gootaa isiinuu goota, maaliif arrabamte? Ijoollee haadha gootaa arrabsitu tanallee, ijoollee haadha jagnaa arrabsitu tanallee, akkuma ijoollee nama ajjeefte tarkaaffii irra fudhatan tana, nuti Oromoo safuu qaba, safeeffannaa qaba. Maarree ijoollee talliinis hafee jira. Hafee jira hafee jira korma cimatu hafee jira sanillee nu keessaa baasa sunillee adabbii jala nu haa oolu sanillee isin gaafadhe ilma haadha namaa arrabsaa oolu kanallee isin gaafadhe ilma hayyoota xiqqeessaa oolu kanallee isin gaafanne ka akkanaa kun yoo adabame ka akkana eenyullee haa ta'u irraan dabruun artistis haa ta'u aalimas haa ta'u aaqilas haa ta'u illi safuu cabse Inni seera cabse adabamuu qabaa isiniin jedhaa kana isin gaafadhe akka dubartii sikkoo mandootitti adabni aduu taraa jedhan. Nuti kabajaa saba bal'aa kana addunyaa guututu fafa kana nu dhagaye fafa addunyaa guutuun nu dhageette tana qabsoo amma itti jirtan tana alaa keessaa walii galtanii baalagee biyya keessaa illee balleessuu qabdanii jedha. Baalagee biyya keessaa illee adaba itti godhuu qabnaa jedha. Har'a tokko ka yookaa bakka mootummaan dhaabatee hin jirre san bakka mootummaan ga'uu miti lafa mootummaan ejjatee guyyaa takka ejjatee hin beelletu mootummaallee xiqqeessa. Lafa hayyoon hayyoo hayyoonni geette sanuu guyyaa takkatti caammaanillee ejjatee hin beelletu hayyootallee xiqqeessa. Lafa loltuun dhaqxee ijoolleen gootonni Oromoo dhaqanii diina nurraa ittisanii dhaqee lolletu gootota tana teennallee xiqqeessa. Ijoolleen biyyaaf jettee lafeen jaraa cabdullee ijoollee teenna. Ijoollee warra lolaa arrabsitu tanallee gadaantiin milisha ijoollee milishaa arrabsitullee adaba itti godha. Dandeettu ufii dhaabattee bakka san loluu dadhabdu itti dhiisuu wanni Oromoo Oromoo arrabsituuf hin jiru kana adaba itti nuu godha jedha. Warri keessaa falaallee adaba itti nuu godha jedha. Walumaa gala adaba godha jedha. Ka biyya bulchullee keenna, ka biyyaaf dhaabatullee keenna, ka biyyaan mormullee keenna, hundinuu keenna. Isin warri hayyootaa gadi ba'a. Jaarsonni abbootiin gadaa, abbootiin amantii, haawwallee siiqqee gadi ba'a. Tokko godha Oromoo. Tokkummaatu nu baasa malee gargar afaan gargaraa qaaquun lola gargaraa labsuun nu baasuu isiniin jenna isinitti abeeti lolli amma dhaabbate kun lolli amma walli amma jalqabame kun hundi keenya gadi baaneeti lola kana bira dhaabbanneeti dhugaa Oromoo baafneeti tokkummaa Oromoo haa ijaarruu yoo balleesseefi guddaan xiqqaan aalimni sagalee kiyya dhageettu tana afooynaa lillaahi dhiifama naa godhaa na hoffolchaa isiniin jedhaa ummata koo qaali.